Aboo gan lakkisee ati nama mataa kee kana waliin isin facaasa mana kana lakkisin jabara. Niin baasaa jee moo akkam? Maa irraa feeta amma isarraa? Asiin dura haadaan na hudhe. Inni illee aduu yaaddoon illee aduu. Deemati badala isaa aduu yoo feete. Hin taa'u. Deemu badala isaa aduu. Hin taa'u. Baafta moo hin baaftu? Sumeeyyaan osoo si harka jirtu isallee maqaa balleessite nullee maqaa balleessite. Anatu awwaala. Hayyee. Bakka namni hin beekne bootana isiin hin beektu nama biraa dhiisa. Akkam gocha kana kana namarra dalaguu dandeesse? Gocha inni narra dalageetu kana mara na zayis. Akkam jirta sagaleen kee badeera walii galtuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Abbaan Sumeeyyaa duraanuu bilbila ni qaba hin qabu iidaas walumaan asi goone hidhamee kanatti as na bira taa'utti jira. Walumaan iida gaggeessinee hono akkanuma miilli ni sidha harki ni isaa asuma nu bira taa'a. Ammaan tana viidiyoon siraa maru jira. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya waa hundaa of himuu dandeessa. Namticha dubbiseeti jira. Namtichaan gad lakkisii jee itti dawwalee ammaan tana. Namtichi ammoo gadi lakkisuu waan kiyyan ganaa kan itani jee jira. Meeshaan na harka jirti. Ijoolleen asumaayi wal tumtee ifiifuu wal nyaachuu jirti. Ilaa ammaan tana irraa dhoorkeetiin naa fi isaan asitti iida maal goonaa naa fi isaan asitti mashaqqaa meeqaa waliin jirra. Kanaafuu yaaddoo sila anuun himu sitti. Waan ati na wajjin tumamtee ijoollee tana narraa dhoorgitee wannummaan haga ammaa dhoysitee maali? Ijoollee na tumtu tanaaf dhoyse malee silaa hin himu iyyuu osoo baakee hime malee. Yaaddoo ilaa umrii isaa silaa achuma ta'a. Siina wajjin rakkatu tanaaf hime malee umrii isaa achuma haa ta'u. Amma qaalichi yaaddoon dhukkubaa siin jedhiin dhagahamu akkam afaan arabaa kan hin firaa beekuumi maalirratti dhukkubuu dandeenya. Gaaf duraan tumame. Eegaaf duraan tumame tumaa isaa irraa dhukkubu jira. Nuti akaba si geessineeti maallaqa meeqa sababa Yemeniitti itti baafnee fayyitee jira. Kun asii na bira taa'u jirta asii nyaattee dhugu jirti amma na bira hin jirani. Tana hundaa ijoolleen gabbaanaan haasa'u jira amma ijoolleen ol deebitii xiqqoo booda ani viidiyoo tanallee xumuruun fadha. Osoo isaan natti ol hin deebinee maal dalaguu jirtaa maal maal jedhanii dhiyoo tan hunda viidiyoo maruun dhoorkee viidiyoo sin marinaadhaa mul'atus akkuma rabbi mul'isetti haa mul'atu jedhanii viidiyoo dhoorkee kan waliin tattaa'u jirra asii isaan ammaan tana na biraa gabbahanii yoo fidee fichisiise boruu fi arra jidduutti yoo fichisiisuu baate fichisiisuu baannaan ijoollee miti anuu irraa dhoolu ammaa booda. Maaliif isaan anumaa hidhaniiti isa bira na kaa'uu fadhanii wal quba qabdan jedhanii ani waan takka akkuma isaaniitti waan takka irraa quban qabu amma isaan ilaa ammaan tana irraa dhoorkee hin tuminaa dhiisaa jeeni bikka isaan tumu jiranii fuudheetiin as fidee kun na bira taa'u jira ilaa ammatti irraa hin dhoorku jira. Innilleen gaa yoo nama tahe waan irraa dhorku jiruuf kana hundaa'u inni kun nama guddaadha ijoollee miti beekee waa hundaa'u godhuu qaba jeeti yaada ammaan tana yaaddoon ammoo harkameeti jira bikki inni jiru ammaan tana ni dhukkubaa maal maal jeeti dubbachuu jira namni tuma waanuma dhukkubaa kan bani aadami saniifu yoo gad lakkise ani akkuma inni jee asii miti bikki inni jiru adanii adan fagoodharraa asirraa amna guyyaa takkaa moo maal deemtaa bikka tana yoo inni gad lakkise dhaqeetiin fita amma ijoollee wayiirti namni si tumu tokko hin jiru naaf ati qofa akkuma ati gartu sababa kati ijoolleen asin na tumu jirti namni guutuun na arrabsu jira moo kan waa hunda si jecha fudhadhe moo ulee siraa dhoorke naamusaan taa'u jirta moo kan Dhugaadha wanni siinaan jettu dhugaadha jedhan keenya wanni jaanamara kanumatu yaaddoo fuusiseetiin asirraa baasee araba itti fideetiin ajjeesaa ka jedhe namni as tumee asii baase ana. Wanni baasisiisee hoo intala tiyya jalaa hafuu dide. Kanaan durallee itti himee namallee itti ergeetiin dadhabee eega sanii ammoo inni na irraa hafuu dinnaan intala tiyya irraa hafuu eegee ni dide jedhee nama itti fidee tumsiisee asirraa baasee aga ajjeesaa jedheen ajjeesiisaa jedheen asirraa fuudhee mus magaalaa tanaa miti magaalaa tanaa dhala godhe jechuudha. Daawwattoota hordoftoota keenya akkuma dhageessanii waan inni haasa'u hunda ni dhageessanii waan inni isin himuu miti. Kanaafuu amma sila waan himuu miti isaa kana kanaafuu isii jecha himee. Sumeeyyaa yaaddootu fuudhee dhokayse moo maaltu si jalaa fuudhee waan hundaa himi gaa. Eega himteewu. Sumayyaa inni illee hin fuune. Aya. Anaan duubatti fuudhee qaadii fidee nikaa hidhate. Aya. Eega nikaa hidhateen boodatti illee jala jalaa hafuu didee jennaan Sumayyaa fuudhee gara biraatti awwaale. Atiitu awwaale. Anatu awwaale. Aya. Gocha inni kana godhee tumsiisee asii baase malee waan biraatiif hin. Sumeeyyaa ishee geessitee awwaalte. Bakka namni hin beekne bootana isiin hin beektu nama biraa dhiisi. Yaani ishii deebi'uu asitti hin beektu. Dandeenye. Aya. Kaa'ee jechuudha. Kanaafuu. Inni gocha na tuffateetiin waan tokko utuu hin dalayne namni kun waa keessa oolu jechaaf akka inni dalage jechaaf asirratti dalage malee waan biraa. Amma akkasii fidan ana goos. Haa fidan. Ati akkamitti alagaatti bittee akkana goosisuu dandeessi? Na tuffii kiyya maakamaa fidee nikaa hidhatu sana. Utuu jiru. Tuffii namaa. Oromoon maan gaafatin? Oromoon biyya kana keessa hin jirtu namni gurguddaan akka kaati. Makiinaa itti dhiitee hammaama namaa itti dhiitee guddifte. Utuu atas jirtu tuffii namaa kan namaa sitti hin erganne. Tuffii namaa maakamaa fidee kan hidhatu si jecha ani kana mala waan ani himeef si jecha malee naa biraatii fi ijoollee fi akka yaadduutii fi ati na wajjin rakkattee na wajjin cinqamtee na wajjin tumamtee na wajjin hidhamuuf taatee na wajjin hidhamuuf taatee si hunda waan biraatiin si ijoollee waan biraa jettee namni waan biraatu waan biraa jedha jechuudha. Si na wajjin rakkattee malee wallaahi akka yaadduutiin si inni muuyyuu guutumaa guutuu. Ani kana hunda wanniin gocha kan hunda hojjechuu jiruuf siif jechaa miti bari yaadduuf je'eeti malee ani waan takka siif jechuun maaliif innummaan kun yoo mul'atee fi waan dila kana hojjechuu jira malee siif jechaa miti. Kenneeti isa si dubbisiisee namicha si dubbisiisee waan Amma akkuma na dubbisiifte sanitti isa boru asitti harkuun ganama boru hoggaa baree asitti harkuun qaba gaara. agartee Maallaqa itti kijibdes atumaatu kafala feetu ilmaan kee gurgurta feetu sumeeyyaatti gurguratta nannaqoon. Waa'ee maallaqa inni nama noolii nannaqu akka asii manaa dhuftee fuutetti mana deebista. Akkuma inni gocha irra dalage irra dalage gocha kana Gocha waan akkasitti dalage intala dhalaa takka jaalatanii fuudhuunis waan jiraatu ammas hidhaa tanaa silaa siraa garuutu waan namni takka bira hin jirre kophaas jitaate nani siraa yoo hin dhaqqabu. Isaanummaan akka si hidhanitti siraa dhufanii hiikanii garuutu yaaddoo ganama boruu asitti harkuun dhaqqaban. Dhageetta yaaddoo taate intala fi as keessatti hin uume. Intala fi wanni as keessatti biyya kana keessatti hin uume. Isaa daalacha qullaa deemu kanatti fuudhee intala fi ittiin taphata. As keessatti Intala tee feetu mataarra dhoodhu bikka feetiin deemu. Ani nannaqu waa'ee intala teetiin nannaqu. Inni godhee itti taphatee akka nam budeela kaaniin seenee kaaniin bahu kan itti taphate kana. Gaafa sana eessa jirtaati? Eessa jirtaa? Intalti tee 100 achi deemti yaaddoo qofa achi deemti maali yaaddoo malee ijaan hin agartu ati. Moo isumaatu abbaa ijoolleeti isumaan qabadhaa ka biraa asitti hin barbaadeetteeti magaalaa hunda asitti deemti. 100 achi deemti 100 beeyti. Ima beeytaatu. Itti bilbiliite kayiiti. Gallakkisii dhaqeetiin fuudhamma bakka inni jiru. Narraa gadhiisanuu dhaqee sii fida. Ati irraan gallakkisaa wayin maraattuudha. Hayi asii hoggaati gabbaafattaa bakka ta'e ijoolleen hiitee na kaisuuf isaanumaa dhufee siraa yaaka malee ammaan na qee siraa yaaka. Ani yaadumaan barbaade yaaduu fichisiisu. Itti dawwaliiti fidisiin. Ammaan tana mush kaameeraa achitti miti osoo daawwattoonni illee dhagaanii osoo kaameeraa illee sirra jiru itti bilbiltee gallakkisii jechuun ni dandeessa kun. Faana xalabaana. Bilbilummaan bu'aa qabu jee tokko illee hin jiru. Bilbilli wanni bilbilleetiin achitti waa fixan tokko hin jiru. Duba maaltu bu'aa qaba? Mallaqa fedhaa mallaqa kana as baankii naa kaa ati gadhiisa hoo jedhi mallaqa kana kan qabu. Ofii kiyyaanarraa hiiktee dhaqeetiin harkaa baasa malee yoo mallaqa harkaa hin qabaanne akkamitti harkaa baafna? Achitti yoo dhaqe isaan kijibeellee waan akkana waan qaban inni as jiru kana intalti waan qabdu yoo jedheeni taani ana barbaadatta eeggadhu yoo jedheen malee waa takka wannummaan as kenneetiin bilbilaan nama walisinullee hin qabu mallaqa nuun jedha mallaqa san harkaan qabnu ana harkaan qabu ati harkaan qabdu dhaqeetii yoo bira dhaqeetiin achirraa isarraa gadhiisise. Miciyyoo ta'e sumeeyyaan osoo si harka jirtu isallee maqaa balleessite nullee maqaa balleessite akkam gocha karaa kana namarra dalaguu dandeesse. Gocha inni narra dalageetu kana mara na zaayisiise. Gocha akkamtu sirra dalagame laalu wal jaalachuun maal qabaa? Maal naaf nama nama ajjeesee bartu. Waan nama ajjeesee bartu. Namni kun huuba keessa oolu nam tokko waan kophee agartee kophee balbala baafata isiin hanqisee bartu. Waa keessa oolu namaan jechuudha. Kamee maal fide jechi maakamaa geeffateen. Miyyoon tiyya dubrummaan qabdu maal maal jettee balaa qaraa natti haasoytu. Jettiin wanni durbummaa balleessellee hin jirtu. Walumaan deemsa inni deemee nikaa hidhatee gad deebise malee wannummaan naga qabdi jettiin kiyya anatu karaa maifate malee. Amma miyyoo teeti meeyfattee baga meeyfattee nurraa illee asirraa illee fageessi bikka feetallee geessi feetu magaalaa sanaa illee baafadhu amma yaaddoo ganama boruu asii duubaannaan. Hin jiru. Si jedhe- Takka ijoollee wajjin yaadee ichitti si hiinee yaaddoo finnee dhufna nuti. Bilbila Gurbaa achi hidhee akkasii hawaalaa siraa buufatu. Bilbila siin jedhe bilbilli bu'aan qabu achi dhaqeetiin anatti fidaa siin jedhe. Isaanitti yaaddina jetti raftee tun ka'ee namni asii siraa hin jiru. Haa sana akka feetan. Hayya sumeeyyummaan sanuu hoggaa nuti itti bilbille bikka kanaatiin jireettee maaliif itti bilbila nu irraa kaasuu diddee dhabamtee teessiyoo. Mana sii wal keessaa baaseetiin caccabsee. Masumara sii keessa baaseetiin caccabsee. Haati quban qabdu ayyee. Nam tokko kan qabu. Haati kunis quban qabdu miyyaan quban qabdu kana. Ati barqa yaa biraatii huyi. Itti dhokeessitee sumeeyyaa bikka keessa keessa yaaddootu bachiisee jettee hoggaa waan akkanaa ta'e xiqqishaan lafa xinqaaqattooti. Sila nama maaliif bobbonsitee eegdee? Dhufteetis. Sila maaliif bobbonsitee eegdee? Awwa bobbontee jettaa yooma? Amma waan biraa asoo jiraatee dhuftee dubbii walitti harbaxinii du'u sichi deebichi taasii deemii. Maal dhuusee achi deebi'ata? Deemtee dhuftee mi taa hiree bikka bikka ta'e deemi raachisi qarqaraa taa ichi deemi. Wanni ta'a tokko illee hin jiru jedhi. Bara ammaan kana waan biraa asoo jiraa dubbii walitti laakin abdii keessatti isa dhufte. Wanni biroo wanni maal ta'e? Waama yaadoo irraa asoo jira kamaa namni biraa kan nuti asoo. Hanga yoo naan baasne malee na baasisiisaa nun jetteere. Ee baasee jira. Wanni bara ati ganama asiin ooftee jecha isa immoo achii fuutee bootee kana fiddeef natu baasisiisa. Natu tibiibiriin baasisiisaa nun jette malee isa akkatti boontee kaayee waa himsiisaa miti jedhe. Itti bilbilee jira qaalichatti. Yaaddoos dubbisiiseeti jira qaalicha dubbisiise itti bilbilchiise gallakkisii jeeni waan keesseeraa hunda keessaa baase dubbiin afaan asin deebisin haadhaati dhiisiti kachi siqitaatis. Ooyi namtichi yoo inni si kijibee maal beekta Hin kijibu gaaqas sagalee qaalichaatiin nin beekama duraa dubbiseetiin jira qaalichaas dubbise yaaddoo dubbiseetiin jira. Ayyee ka yaaddoo dubbistecha isa himsiifte. Hime gaa waan keesseeraa hunda sumayyaa zitiif dhokaise. Sumayyaa zitiif dhokaise bikka biraa geesse. Eeywa sumayyaa. Hatta masmara telefoona keessaa baasee nyaadhee anaa darbee sumayyaa bikkeertuun beektu haati quban qabdu anaatu dhokaisee sababa inni deemee isiin haa godhate jechaa waa hundaaf keessa jijjiirri kun viidiyoon irraa waraabu jiranii. Sila qoy sumayyaa si dhokaise. Dhugaa jettee. Akkamii nama nuyi waan akkanaa akkam. Haasaa walitti qabnaa lafatti. Haasaa walitti qabnaa miti dhagahi wanni nu fuunee isii si kennin lafecha situmuu dadhabnee. Sina gaafadhu. Sina gaafadhu. Ammallee aarii keessan galchiin aarii keessan galchiin. Aarii maal fidda amma mootummaan fiddu tokko hin jiru. Bara amma yoo isii akka isiin jettu mana taate isa baasisiiftemi. Immoo sitti dabala. Sagaleen dhagaamte wanni hundi dhagaamte amma akkatti fideefu isuma hafitu. Wannummaan sina qulleen jiru. Maaluma fidde ammallee dubbiin harka oggoruufi dhagaa gara akka ammaa tursiise jedhu maami. Gaaf dura wannummaan baasuu dhoorgee jedhu maama. Isuma kana fa'a kaan fa'a ammallee nurraa gabbaas hin haasofna. Anatu gabbaa. Akkam taataree bahuu baattee. Jaarsa sana calli sitti meeraan. Kam gootu? Dhagaa sitti ma. Yoo tibiibiriin hin baasa jettu taate jecha baasi. Yoo sanii miti jecha dhagaa sitti ma. Iida kanallee si baafteemi. Kan dhufullee si baafte. Namni si amanu tokko illee hin jiru waan kana. Ani amma hima sin amanne wanni fedhe osoo galee. Dhagaa sitti ma. Yoo hin baasu jecha illee isa ajjeesee isa itti taajjeesan. Sitti ma. Maal waan ajjecha ammas keessa maaltu Yoo namoota ammoo godhuu jecha wanni si tuman tokko illee hin jiru. Wanni ajjecha as kana hin jiru. Wanni hafee takkittiin jecha du'a. Maal Inni achi ta'a du'a atillee si du'i. Inni illee dararamuu irra jecha du'a isaa wayya. Atillee dararamuu irra du'a si wayya. Yoo yaaddoon baasin. Ati waan biraatiif deemtaa ammaan kana yaaddoo baasuuf illee deemtu waan biraatiif deemtu. Yaaddoo Amma baasuuf. sagalee isaa dhageetiin jira niin baasaa jeemu akkam maal raafee amma isa irraati. Asiin dura haadaan na hudhe. Sarraa kabalachuu amtichi dhiibdee sarraa kabalachuu dhufte. Sababa isa baasuu dide. Deemna ragaa deemna ragaa bee amma yaaddoo dhagee jira deemeetiin fidee jee narraa bee deemee. Bahaan jiru. Maal godhu taree? Inni illee haaduu yaaddoon illee haaduu. Wallaa yaaddoon haaduu deema isaa badala isaa deemi. Deema ati badala isaa haaduu yoo feete. Hin taa'u deemu badala isaa haaduu hin taa'u. Yoo baasu. Deemu badala isaa haaduu jetti. Yoo hin baasu jette. Atillee hin duutu inni illee haaduu. Amma niin fidaa jedhaaf inni olii galle moo. Gad dhaabbadhu Yoo du'an mee barbaadin. Yoo du'a san ta'e barbaadde malee baase yaaddoo. Kana ijoolleen keessa ammallee beektee onnummaan qara hidhee taa'u kanumaati. Yoo akkana kataatu taate anillee ni du'a malee isan baasuu ofii jira. Maali afaan maali waan akkanaa hafeetan maas? Waan godhatu naqatti. Waan inni godhatu fi waan immoo hin taane maaltu kana fide atis. Ati nama guddaadha bikka takka taa haasa'u dubbii walitti irratti hin qaqqayyarinani. Maaltu jara dallansiise hiriira? Dhageessi taamu. Sitti himne. Tibiibbirii Jara isa kaidaa taa'u isa dallansiiseera isaas. Ati hoggaa ta'e bikka biraa kaattee nama hiitee ta'e sun qaamatu xiqqishallee. Bara ati tumamaan jirtu hor. Isii tumaa miti kun. Siraan dhorku jiraami lammaan tana dubbiin afaan hin deebisin amma isaan siraan dhorku jiraami naamusa katiin fiddu fiti. Barsiin jedhe. Maal inni itti naan jettu kunoo? Ani wanni si wajjin asitti namni na arrabsaa annatumaa asii wajjin taa'u jiruuf sababa yaaddoo ati moo qabni fidda moo hin fiddummaan tana. Barka nadii isaan fidaa jedhe. Ee asii si gallakkisna. Namichi mallaqa malee fidu waa akkam gootaree mallaqa qabdaa kenniif. Kaajaan maalaan qabda kanniifi akkuma asii fuutetti itti dawwali fidi siirree manni kanaa ni beeka. Qoysitu isisemi. Ati moo isisaati moo fichisiisare? Ana dhaqee fidaa kan nadii isaa jennaan diddanii Inumaa gadi dhiibnee dhaqxee fidda. Bara akkuma ati jaarsa keetii yaaddu jaartiin kiyyallee mana na yaadaa jirti jedhe. Awoo yoo Beekaa asii jaarsa. yaadduudha kun cinqeesaati malee cinqeesa jaaree kun. Jaarsa keetii malee qotii kiyyaan. Dhageessitti. Jaarsa yoo manaa si fuudhe si manaa fuudhe malee. Intala kiyya jala guutee baatee fuudha. Dhageessitti ma. Amma gabaabduu san booda waliin haasoo nyaate isaan fidda moo hin fiddu ati? Amma dhageettaati. Akka miila kee eeggadhee jecha iji deemtee diimtuu sana si keessaa facaasa. Hin fiddamoo hin fiddu yaaddoo itti bilbiltamoo hin bilbil. Bilbilli waan qabu jedhee bilbilli kanaan dura. Na dhageessitti ma. Yoo Ani si bilbilaa keessaa oole facaasa. namichi mallaqa jedhaati. Mallaqa malee fayyu. Oi! Maallaqa jedhee maallaqa maatti fayyadda duraan naatti fayyamu moo ati itti fayyibee? Itti beemiree anu. Maal inni itti himtu maallaqa qabaa irraa nyaannaa jettee hiteemi? Badii jaarsa keetii. Badii Haa ilmaan kee hiinagaa ilmaan kee fuunetti galchin ilmaan kee irraa sirraa hawwaalaa buufatu. Nu wanni callifneef wanni ilmaan nuti tuquu dinnee jecha siitu nu bira jira. Kanaa miti. Ayyaansi galatti guutuu guuraa nama. Dhageessitti ma. Suwayyaa malee jecha. Yoo ganna dhiiste. Subeeyyaa bakka isin jirtu hin beeknu moo kam? Dhagaye. Yoo isa gallatti ilmoo isaaf inni asii hidhee keenye inni deemeef deema. Dhageessitti ma. Isin jedhamoo ganna dhiiste. Yoo naan booda namni Kanaa nama farsa faraartaate yoo ganna dhiistanii finna maali? asmaraarraa miti dhageessitti ma. Yoo Gurbaan yaaddoo ni dhukkubaa jee. Eenyu Abbaa jedha? dawwal. Gurbaan arabtichi ni Ilmoo. dhukkubaa jeen. Jira qaalichi. Oh. Fagaran kan nuti oolchan. Dhageessitti maati. Baaftamoo hin baaftu. Baaftamoo hin baaftu. Baaftamoo hin baaftu. Baaftamoo hin baaftu. Baafta. Baafta. Yaa booma kun filmaata qabu nadii isaatiin mataa Baafta. galchite nadii isinarra gabbee Baasi. jirtu. Baafta hin baaftu. Hin baaftamoo hin baaftati. Baasi jedha baasi. Yaa booma kan lakkiseeti Baasi. mataa kee kana waliin isin facaasa mataa kana lakkisin jabara. Akka inumaa Eega gallakkisichi deema. maal keessatti hin ajjeesaa jiru. Yoo inni hin baasan. Ana ajjeesu mataa kanaaf Kalaas akkana goonu. Isa gallakkiseeti ilmoo isaa finnee as keenya ganni fidee. Osoo inni asii hin bahin jecha ilmoodhaan isaa botanan. Aywa asitti ijoollee Aywa. naa asitti hine deemee fidee Yoo tokko ta'e achi booda Kun ni filmaadha malee isa gallakkisuun hin jiru. Amma Namtichi barbaadaa iyyuu hin jiru. Siyyoo isi ani soba. sagalee dhageetiin Wayii jira. si soba. Silaa sobaa miti sagalee Wayi dhageetiin jira. jarri kun jecha awwaala walii galanii waan kana dalaguun oolan. Ilaa ganamaan hin obsa. Ganama boruu inni fiduu fichisiisuu baannaan ani keessan jiru ammaa buutu. Boruun hin fida jee jira daawwattoota hordoftoota keenya inni fiduu baannaan ani olii namni takkaa sirraa dhorku asitti illee yoo du'e gabbaasanii tuma ajjeesanii karaa kanas darbanii deeman. Yaaddoo bikka fedhe jiraatu ni ba'a ganaa sagalee isaa dhageetiin jiran. Yoo naan booda garuu jecha wanni nuti harkaa fi tuune tokko hin jiru. Hin jiru eewwa. Diina si kennina Aywa. waan ta'e itti jaamu. Isallee fuudhiiti ka'ii bikkaan an reefee tan irraa finne san itti deebisi. Garuu uleedhaan hin tuqina ilaa ganama boruutti kana harkaan hin tuqina laala akkanatti fuudhee irraa deebisi ka'ii. Wanni as mataa dhaabee naa taa'u hin jiru wanni. Ka'ii deem deebisi.